Ani abbaan qabu. Abbaan koo yeroo haati koo garaatti na baattu balaa konkolaataatiin narraa du'e. Ani abbaan koo akkattan guddisiis nan beekaa obboleewwan koos nan jaalatanii namuu wayyuu qabdu. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Ayeetu Show nagaan waaqayyoo bakkuma isin jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jira. Ani Ayeetu Show jedhama. Namoonni guyyaa jalqabaaf karaa chaanala kanaa dhuftan ana dhufuu baga nagaan dhuftan isiniin jira. Egaa guyyaa har'aa akkuma jalqaba irratti argitanii fiilmii imimmaan jedhu. Fiilmiin kun kaleessa gadi lakkifame. Kalee halkan gadi lakkifame jechuudha. Akka Dubaaitti saa kudhanii wayitnatti fakkaata garoon kan hin argee akkuma gadi lakkifame hin argee jechuudha. Jalqaba irratti illee madaqee viiyuun isaa hin jiru yeroo isaa zeeroo irra jira. Fiilmicha kana jalqaba akkasii haga dhumaatti osoo keessaan baay'een dhaggeeffadhe. Haga amma ani viidiyoo waraabaa jiru kanatti sa'aatii 14 irra gahee jira jechuudha. Garuu viiyuun isaa hagaarra 100 akka hin galle. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa. Sa'aatiin amma waraabaa jiru kanatti jechuudha. YouTube'n ijoollee kana Royal Time jedha. YouTube haaraadha. Moon illee hin taane jechuudha. Garuu maal ta'a ijoolleen keenya? Yoo ijoollee kana jabeessitan kan inni jedhu akka yaadatittis kuni komiillee nan qaba asirratti jechuudhaan. Afaan Oromoo guddisuu irratti eenyutu gahee guddaa qabaachuu qaba. Aartii Oromoo eenyutu beeksisuu qaba. Aartii Oromoo kana eenyutu guddisuu qaba. Ijoolleen kun ijoollee xixiqqoodha. Haadha margituu taate kan hojjatte illee margituun illee akkasuma obboleewwan ishee hundi isaanii jalqaba akkasii akka xumuraatti ijoolleedha jechuudha. Diraamaa jechuun ta'anii hojjechuudha waan ta'eef. Kanaaf oduu YouTube guddaa irratti gad lakkifatanii ijoolleen kun garuu namoota hedduun ilaalamuu danda'u. YouTube isaanii irratti gad lakkifatanii namoonni isaaniif ilaalee hin jiru. Kana malee illee jira fiilmiin biraa tokko illee jechuudha. Iyyoodhuma gad lakkifame inni illee viiyuu guddaa hin qabu. Aartii Oromoo kana yoo jabeessitanii maal ta'a kanaan jedhu akka gaaffiinas ta'e yeroo baay'ee afaan Oromoo afaan keenya dhiibneeti dhugaadhaa kan namoota biraatu hin hordofna. Maaliif iddoo itti namni itti sammuu namaatti bashannansiisu namni gisee hundaa sammuu isaa firii godhuu waan barbaadu fi iddoo kolfaa taphaa deemee daawwachuu danda'a. Keenya kana hoo akka isaan wantoota akkasiin hojjetaniif maaf hin jabeessine? Hanqina jiru irratti maaliif hin barreessinee fi deebi'ee as jala liinkii jala liinkii isaanii diskiripshinii jala isiniif hanqaa bilis dhaqaa sheer laayik godhaa fi tarii namni hin daawwanne yoo jiraatan jechuudha warri maatii kan qotaatanii. Chanaalli kun guddaa ta'eeti miti kana irratti dubbadhuani tarii namoonni as keessaa sheerii godhuuf barbaadan karaa Facebook keessatti nisoo ta'e sheerii godhaa fi ani ijoollee kanas hin beeku maatiidhumaan ta'e malee wanti isaan beeku hin jiru jechuudha. Garuu hedduu tokko natti dhaga'ame akkasitti itti dadhabanii hanqina qabaachuu mala hanqina hin qabu miti hanqina sanillee akka isaan karaa fuulduraa sirreeffatan barreessanii fi fiilmii hojjechuu fi jabaadhu jedhanii koomentii barreessuu maaltu walitti fide. Gisee baay'ee dubbiin kun hinuma ka'a. Namni osuma dhaga'uu jabaadhu jedhanii tarii waan achi keessatti gaddi jedhuuf jabaadhu jedhaman kaa ta'uu danda'a. Kana hin beeku garuu wanti jabaadhu jedhu. Fiilmii sa'aatii tokko haga lamaa gidduutti xumuramuu fi kana gidduutti jabaadhu qofa maaliif jedhame haga xumuraatti jechuudha. Namoonni koomentii keenyan haga wayii jiru jabaadhuudha. Baay'ee gaariidha. Maaliif barbaachisa kun? Yaada kennamuuf hin jirre ijoollee kana. Osoo itti yaadanii baay'ee bareeda. Viidiyoo kana baay'ee isaa dheeressee irraa hin dubbadhu. Gidduutti isin argisiisa. Laala diraamaa kana haga wayii irraa ijoollee kana bilis guddisaa. Namoonni YouTube gurguddaa qabdan sheerii godhaa fi beeksisa. Hanqina isaanii barreessaa fi akka jabaatanii hojjetaniif immoo haamilee ta'aa fi karaa fuulduraatti waan guddaa kan hojjechuu danda'anii gaafa namuyyuu hin laalle fi haamileen namaa gadi bu'aa beeki namni tokko viidiyoo itti dadhabee fide yoo namni siif hin laalle jiraate maaliif hojjettaati? Mukaaf hojjettaa? Mukaan nama laala? Namumatu nama laala jechuudha. Kanaafuu mee viidiyoo kana akka wayii irraa daawwadhaa. Dureetti! Dure! Come! Ala, ala, tubo!
Lakkan osuma barbaadee tanan kophaan sireesi. Tole dhufee agartuun maaliin jirtu moo eessa latte? Agartuuni barumsa diigde. Barumsa deemte? Teessoo sii fidu? Qaanuu dhaggeeffata. Lakki rakkina qabu dhaggeeffata. Maal taatanii? Fuulli keessan dhagaa miti hoo? Lakki anoo waa'ee fayyaa kootu na yaaddesseeti. Anillee otoo du'eeyyuu homaa miti. Mucaadhuma koo agartuu akkattan guddisees nan beekaa obboleewwan koos nan jaalatanii namuu wayyuu qabdu waanuma isheetu Ati maaliif nu faana naasoftu nu agargarru yeroo dheeraa booda miti. Dhiisame ani kan yaadu waan biraadha. Sinuma waa tokko yaaduun beektani. Harme maaliifin agartuu jettee na moggaaste guyyaan oolee bulee amma guddadhaa deemna keessatti bulee anis immoo sin gaafadha jedheen nan dhiise armamee natti maaliifin agartuu jettee maqaa koo na moggaaste. Yaa mucaaqo seenaan isaa gabaabaa miti. Ogusii garaa kootta si baadhan ture. Abbaan kee balaa konkolaataatiin du'e. Gidiraalleen haa ta'uyyuu malee duman akkatti jiraadhu kanaaf baay'ee rakkate. ilma jiruuf jireenya ilma namaa ta'u keessatti bu'aa baay'inni jira. Kanaaf immoo namni dhugaan deeme tokko numa milkaa'a. Barumsallee barumsa bareedaa of keessaa qaba. Kanaaf ijoollee keenya kana jajjabeessaa laayik sheer godhaa fi biliis dhugaa viidiyoo kana daawwadhaa fi karaa dandeessaniin sheerii godhaafidha. Akkasuma aartii Oromoo guddisuu keessatti gahee keessan baadhaa. Baay'een keenya mana namaa jirra nan beekaa waan barbaannu hojjechuu dhiisuu hin dandeenyu. Maaliif dhimmi kinuma naa baaneefis dhimma hojjechuuti waan ta'eef jalqaba eenyuyyuu yuutuubii kanan baradha jedhee kan biyyaa bahee hin jiru. Yuutuubiidhaan maal akka ta'e hin beeknu jechuudha. Akoontii yoonaa ta'e hin beeku. Kanaaf amma sa'aatiin immoo beekee jedhetti akka irratti hojjetuuf immoo haalli naaf jechuu dhiisuu danda'a. Kanaaf yoo biyya galleellee waan gaarii hojjedhaan isiniin jedha sumaanii kun komii namoota baay'eeti komii ayyeetoo qofaa miti. Ijoollee baay'ee nu gaafa biyya galanii waan guddaa isaanirraa eegna. Asittis akka itti hojjennu dhabneen sababa biyya soggaa gallee wanti nuti hojjennu gaafidhuma keessa nama galchaa jechuudha. Biyya ofii keessa illee deemanii hojjechuun Oromiyaan bal'oodha waan barbaadan hojjechuu danda'u. Osuma jedhamu manuma keessa isaanii qofa kan laalaa oolu ijoolleen baay'een jiru. Wantoota biraas irraa baruu barbaanna. Wantoonni nuti isiniin eeggannu kana qofaa miti. Nuti manuma keessatti ijoollee abbaa manaa qofa osoo hin taane waan biraallee ijoollee dandeettii qaban karaa aartii kanaa fidanii guddisuu dandeessu. Manguddoota bira deemtanii aadaa dur jiru waan duraan jiru qorachuu dandeessu. Wanni baay'een hojjetamuu danda'a. Magaalarraa magaalaatti sochootanii gaafa dhimma keessanii deemtan gaafa tokko waa bareedaa wayii arguu barbaanna jechuudha. Kanaafuu manuma keessatti distii fi moqorqoraa qofa laalla osoo hin taane kun asis jira waan ta'eef wantoota nama hawwatanii kan nuti biyya ormaa kana keessatti gochuu dadhabne san gaafa biyyatti galtan godhaatiin nu agarsiisa. Namoonni baay'een isaanii kan nama boonsan jiru. Waa'ee kanaa meeggaaf tokkoon qabadhee dhufa jedheen yaada waa'ee kanaa bareecheedhaa dubbadha. Anis waan keessa kootti gaafinnatti ta'e akkasiin isiniin jira. Viidiyoo kana har'aaf asumatti xumuraa akkasinitti hin dheerannee fi viidiyoo kana laayik sheer gochuu hin dagatina. Isiniin jira hedduun isin jaalladha. Hedduun isin kabaja. Ijoollee kana immoo jabeessaa liinkii isaa diskiripshinii jedhan isinii ka'a. Guyyaa biraa viidiyoo birootiin haga walitti deebinutti turtii gaarii. Yaudah, Sim. Hojjechuu barbaadu jedhanii anis immoo harmeen kun irraa duute bakka seenuu dhabe manuma keessallee hojjedheen bula jedhee dhufe yoo nama barbaadan tarii hojjechuu barbaadu jechuun dhabeeyanii. Ati moo? Maal obbo Yoonaas namni hin filatamani? Kaasa keettee mana koo keessa hojjetu? Akkasin jedhamu obbo Yoonaas anis lafa seenuu barbaade waan biraati. Harmeen kootaa isaanis qabeenya nu gaafatan sababii sanatti bakka seenuu dhabe maal obbo Yoonaas. Amma duuba barbaadu baay'ee nana. Maalo? Baay'ee. Uruunis baay'ee. Beenu? Maal obbo Yoonaas lafa seenuu dhabe maali? Isa maal na dhibeera na yaada keenya. Beenu? Beenu narra. Maal jetti?